Hinditti magaalaan abbaa manaa irraa bitamu jidduu kana akka malee oowwitee jirti. Waggoota 700 oliif biyya Hindii bulchiinsa Bihaaritti magaalaa Misirroo abbaa manaatiif tahuu dubartoonni irraa bitatan qopheessitee turte. Waggaadhaan dhiironni kumaatamaan lakkaawwaman gara magaalaa bulchiinsa Bihaar keessatti argamu maduubaanii deemuudhaan muka piippaal jalatti walitti qabamanii hanga dubartiin haadha manaa isaanii taatuu isaan filattutti eegan. Tokkoon misirroota magaalarra jiranii gatiin isaanii muramuuf sadarkaa barnoota isaaniitii fi haala jireenya maatii isaaniirra dhaabbatanii gatiin isaanii kan murtaa'u Aljaziiraattu gabaase. Daa'imni Ameerikaa waggaa 6 barsiiftuu isatti rasaasa dhukkaasee hin himatamu ja'amee jira. Ammas birraattu isinitti hima. Mucaa waggaa 6 mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa Ameerikaa keessatti barsiiftuu isatti rasaasa dhukkaase yakka himatamurraa bilisa akka ta'u abbaan alangaa beeksisee jira. Haa ta'u malee taatee uumameef karaa kallattiinis ta'ee alkallattiidhaan namoonni gurguddaan harki isaanii keessa jiran himatamuu akka danda'an qondaaltonni magaalaa Niwupoort himanii jiran. Poolisiin akka jeetti mucaan xiqqaan kun shugguxii borsaa mana barnootaa isaa keessatti qabatee seenuudhaan ture. Barsiiftuu isaa amajjii 2023 kan haleele. Barsiiftuun umrii waggaa 25 fi Abigeel Jaamtu harkaa fi laphirra rasaasaan rukutamte. Abbaan alangaa magaalaa Niwupoort akka himanitti waajirri isaanii daa'ima kana hin himatu. Waajirri isaanii daa'ima waggaa 6 himatee mana murtiitti dhiyeessuu rakkoo qaba. Sababni isaa daa'imni kun xiqqaa waan ta'eef sirna seeraa waan hubanneef ija. Itti dabaluunis ariifatanii murtee kamillee akka hin taasifnee fi irra deddeebi'anii haalaan akka qoratan dubbatan. Barsiiftuun rasaasaan harkaa fi laphirra rukutamte garuu bulchiinsa mana barnootaa himataa jirti. Shugguxiin mucaan ittiin fayyadames kan karaa seeraatiin maatii daa'ima kanaatiin bitame ta'uu poolisiin akka hime BBC'n gabaasee jira. Haati ilmaan ishii 5 ajjeeftee fedhii ishiitiin akka ajjeefamtu taasifame. Dubartiin Beeljeem ijoollee ishii 5 ajjeesuun mana hidhaa turte mala osoo hin dhukkubsin ajjeesuutiin akka hojiirra ooluuf gaafatteen ajjeefamte. Kun kan ishiif raawwatames erga ijoollee ishii ajjeeftee waggaa 16 booda ja'a. Nama qarshii 10 nuu kennu. Baankii dhaqee qarshii 10 Itoophiyaa nama nu galchee jira. Akkaawuntii kennarra jechuudha. Nama niyyaan isaa gaariidha. Kabirrii 10 qabatee baankii dhaqee galmeessee sliipii birrii 10 nu erge. Kanattu rabbitti iyyata. Akkan. Daas katikas. Yoo wana birriin 10 isaa miliyoona 100 caaluu mala. Maaliif jedhe? Miliyoona 100 namni namaa kennu miliyoona 100 bifateeti. Isiin birrii 10 immoo amma qabdu fidde. Oo ka 10 masaniin alatti rabbuutti hin beeku. Akkan. Waan ajaa'ibaa. Warra karaarra deemee kadhatu kana keessa ijoollee dubbabor ijoollee mattuutti dhageenya oduu kana muciyyoo mattuu sana nu dhaqqabaa nu gaafadhaa tira akkuma isin karaarraa galtu nu godhaa tira atilisti mattuuyyoo walitti qabamee jedhe mucattii sana karaarraa nu galcha mucattii waa'ee dhimmi hawaasa sii yaachise dhimmi uummata sii yaachise kan ofiisiitiif kadhattu mattuutti kadhaarraa kadhattee kaate geessitii sadaqaa hawaasa siitii booranatti ergatte sana adaraa jarri mattuu gaduma baati mucatti sana nu iyyafadhaati yoo wal geessanii kiisii keessanii wama amma kiisiidhaa qabdan qofa itti daddarbatan mucattiin nama hojii hojjetattu hojiitti nu deebisaa yoo beektan immoo yoo ofii isin danda'ini nutti adda barsaa hin kadhannaa fi nu kadhataa guddaadhaa joo nu kadhataa guddaa taanee deemsi keenya waggaa 6 riipoortiidhaan dookumentariidhaan hin dhiyaata. Akkan deemsi keenya waggaa 6 sagalee ol qabu. Dookumentariidhaan hin dhiyaata. Ayyeen jaama. Ani sitti madhaatitti mijaratti. Maaliif nama fatayima? Maasi fakkaate. Ani amma yoo maayikii natti bidde malee sagaleen kiyya karaa kanatti weebiidhaan kukutamee achi gaa. Deemsa waggaa 6 dookumentariidhaan hojjetamee kan qindaa'ee jira isinii dhiyaata. Gaafa sirni duraanii jirurra jalqabee komaandi poostii waan taane hunda isaa hanga kaleessaatti namarreessarra kane hanga kaleessaatti ayyee hanga boorana deemnee deebinutti dookumentariidhaan hawaasa keenna waan wajji taane waan wajji laalaa nu dhagahame karaa imala kanarratti waan argine waan garaa nama nyaatu waan nama gaddisiisu hunda isaatu isinii dhiyeessina akkuma beekamu namarreessarraa jalqabne gargaarsi kenna Oromiyaa keessa qofa osoo hin ta'in naannoo Walloos dhaqee Affaaris dhaqee godinoota gaggabaabduu nutti kalaanii fi miidhaa qaban keessa seenee Oromiyaa ammoo Wallaggarraa jalqabee Walloorraa jalqabee Booranarraa jalqabee Gujiirraa jalqabee Harariin jalqabee Arsii jalqabee Baaleen gahee Iluu Abbaa Booraa qofan deemin. Jimmanis jarri suni rabbiin beekaafiyyi
وما بين سورة دي بسورة ربي الرقم على كل حال የእስልምና ኡስታዞች ሀብታሞች ናቸው የእስላም ኡስታዞች ሀብታም ናቸው ኢምፖርት ኤክስፖርት የሚያደርጉ ናቸው ቪላቸው ቤታቸው የሚገርም ነው ኑሯቸው የሚገርም ነው ግን አይነግዱም አይሰሩም አይአርሱም አይቆፍሩም ግን ሀብታም ናቸው ቢሊየነር ናቸው እንዴት እንዳመጡት አላህ ይወቀው እኔ ምን አውቃለሁ እንዳመጡት እንደዛ ነው በጣም ቢታ ናቸው አይጠይቅም ሙስሊሙም አይጠይቅም ከሌ ጌታምጥቶ ነው እንደዚህ ሆነው ምናምን አይልም ምክንያቱም መስጊዶችን ይቆጣጣራሉ ምኖችን ይቆጣጣራሉ ይይዛሉ ከዛ በኋላ ያው የሚያረጉትን ያረጋሉ ማለት ነው ያቺ ጥቅማቸው እንዳትቀርባቸው ይበጠብጣሉ ያስበጠብጣሉ ፍርፋሪ የሚሰጧቸው ለራባቸው ነገር የሚሰጡት ነገር አለ ልጆቻቸው ዘመናዊ ትምህርት እንዲማሩ አያረጉም በቃ ድንቁር አድርገዋቸው ነው የሚያስቀሯቸው በቃ አለቀ ሁለቱን እኩል ለኩል እንኳን እንዲሄድ አያደርጉም ጽንፈኝነት ረብሻ ነው ስራቸው እና እውነቴን ነው አሁን የ17ቱ መፍትሄ አፈላላጊ ኮሚቴ የሚባሉትን በሙሉ ተመልከቷቸው ዘጭ ያሉ ናቸው ዘጭ ያሉ በቃ ምንም ንቅንቅ አይልም ባንካቸው ፍጥ ያለ ነው ሆፕ ያለ ነው እንደውም አንደኛው ኡስታዝ አራተኛ ሚስት ነው ሶስተኛ ሚስት አግብቷል አሁን አራተኛ ሚስት ግን ስራ የለውም መኪናው የኔ እናት የሚመስለው ለጉድ ነው እና እንደዚህ የእስልምና ኡስታዞች ሀብታሞች ናቸው የእስላም ኡስታዞች አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን ኡስታዞቻችንን ሀብታም ያደረክልን ጌታ ምስጋና ይገባ ሰው እንዴት ሰው ሀብታም ሆነ ብሎ ሚዲያ ላይ ወጥቶ ይንጨረጨራል እንዴት ያለቅሳል ይሄ እኮ ግልጽ ምቀኝነት እኮ ነው ሂስድ ወይም ጀለሲ የሚባለው ማለት ነው ይሄ ነው ሀገራችን እንዳታድግ አረንቋ ሆኖ ለስንት አመት ወደ ኋላ ሲጎትታት ነበር ምቀኝነት እከሌ ሀብታም ሆነ ይሄ እኮ የፈጣሪ ስራ ነው ሀብታም የፈለገውን ያደርጋል የፈለገውን ዳህ ያደርጋል የፈለገውን ጤነኛ ያደርጋል የፈለገውን ታማሚ ያደርጋል የፈለገውን ረጅም ያደርጋል የፈለገውን አጭር ያደርጋል ለምን በፈጣሪ ስራ መግባት አስፈለገ በጣም ይገርማል እንዳንተ አይነቱን ሰው አምላካችን አላህ እንዳለው ቁል ሙቱ ቢገይዚኩም ነው ምንለው በንዴታችሁ ተንጨርጭራችሁ ሙቱ ነው ምንለው ሌላ ምን አዲስ ንጋት የሩመስከረ ረመዳን ሀገናኘን በፍቅር ዳግም አንድነትህ ብርቀለ የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩመስከረ ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም ይመሽሮ ይቅርታን ዘርቶ ሚያጣምረን ልብን አስፍቶ ተሰናክሎ የመራቅጣ ደስ ያሰኛል ወንድም ሲመጣ ኮዲ ሩሂ ኩፋያ ነፈይሴ በልበለነ ደያ ጀተሳቲ ከኑ ዱሮምሱ ጅሩ ቱርቼ ናቆልኩሌ